بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Obboleeyyan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baga Rabbi سبحانه وتعالى jalbultii ayyaana iida fixrii kanaan baga Rabbi isin gahin isinii ja'a. Bakka jirtan hundattuu, warra baranaa habara hegeree, warra baranaa habara hedduu, Rabbiin سبحانه وتعالى iimaanaa fi khayrii fi sodaa sarratti Rabbi nu haa godhu jechuudhaan isinii kadhadha. Dhaamsa gabaabaa waa'ee iidaa laalchisee isiniif dabarsuudhaaf tattaaffii godha, yoo Rabbi fedhe, إن شاء الله. Guyyaa iidaa jechuun Rabbiin سبحانه وتعالى hawaasni tokko dhalootaan ayyaana qaba, iida qaba. Akka aadatti ka ofii tolfatee fi ka guyyaa keessa tolfatee jidduu hawaasni tokko ayyaana qaba. Rabbiin keenya سبحانه وتعالى ummata islaamatiif ayyaana uf biraa godheefi, ka ummanni ufii godhatu osoo hin ta'in, ummata islaamatiif Rabbiin keenya سبحانه وتعالى guyyaa keessa gammadan, guyyaa keessatti gammachuu ufii mul'isan, guyyaa keessatti Rabbii ufii galatoonfatan, guyyaa keessatti hawaasni waan tokko irratti gammadu, kan namni ufii tolfatu san osoo hin tahin, ummata islaamaa Rabbiin keenya سبحانه وتعالى uf biraa tolcheefi. Nabiin keenya Muhammad صلى الله عليه وسلم gaafa Makka irraa hijiraa bahee Madiinaa galee, ummata Madiinaadhaa ka qophii qophaawaan arge. Namoota qophaa'u yoggaa arge, maali qophiin deemaa jirtu tuni jennaan, nabiin عليه الصلاة والسلام bari guyyaa kanaa guyyaa ayyaanaati, guyyaa iidateenyaati, ayyaana keenyaati jedhaniini. Guyyaa lama qaban amatatti ka ayyaaneeffatan guyyaa qaban turan. Duuba isaanii guyyaa kanaaf qophaa'uu nabiin keenya Muhammad صلى الله عليه وسلم maali je'een. Hoggasan guyyaan kuni guyyaa ayyaana, guyyaan isaan keessatti taphatan, كان للأنصار يوم يلعبون فيه, guyyaa akkasii qaban turan. Kana nabiin keenya صلى الله عليه وسلم قد أبدلكم الله بهما خيرا منه, Rabbiin سبحانه وتعالى bakka isinii buuse, bakka guyyaa lamaan kanaa guyyaa lama karra caalu Rabbiin bakka isinii buuse, guyyaa iida fixrii soomana irraa furtanii fi guyyaa iidul adhaa tani udhiyyaa qalansan jeen nabiin عليه الصلاة والسلام. إذن ayyaanni islaamaa kana. Duuba Rabbiin ummata islaamatiif ayyaana lamaan kana amata keessa godhe, torbaanitti guyyaa jum'aadhaa godheef. Duuba ayyaana kana qaba islaamni. Ayyaanni kuni ayyaana ibaadaa uf keessaa qabu, ka bashannanaas uf keessaa qabu, ka gammachuus uf keessaa qabu. Bashannana ibaadaa wajji walitti hidhaadha, bashannana ibaadaa wajji wal qabate Rabbiin سبحانه وتعالى nurratti godhe. Duuba yoo ciid alfixri fudhanne, eega arkaana islaamaa jabaa kana roga sadaffaadha, soomana kana eega irraa baanehi, guyyaa ciid alfixriidha Rabbiin keenya سبحانه وتعالى nuuf godhe. Guyyaa iidul adhaa yoo taate, eega roga shanaffaadha guddaa hajjii jedhamu kana eega findheeyi, Rabbiin keenya سبحانه وتعالى akka isa galatoonfannuuf guyyaa ciidaa nuu godhe. Ciiddi islaamaa lachuu ayyaana gurguddaa islaamaa wajjii wal qabattee dhufte. Duuba gammachuu ibaadaa wajji taate, gammachuu daangaa ufii eeggatte, gammachuu gammachuma san irratti illee sawaaba barkatan Rabbiin سبحانه وتعالى nuuf godhe. Duuba zamana nabii keenya Muhammad صلى الله عليه وسلم gammachuu tana karaa adda addaatiin sahaabonni isaa ibsaa turan. Duuba Aishaan yoggaa nuu himtu, guyyaa iidaa tokko masgida nabi Muhammad keessatti صلى الله عليه وسلم ummanni Habashaa tokko, riwaayaa gariitti ummata Suudaan, yeroo sarree Habashaa yoggaa jedhan naannawa kana hundaa'uu waliin ammatti, ummanni Habashaa tokko masgida keessatti taphatanii jette Aishaan. Duuba kana manni Aishaadhaan masgida jala waan taheef, ceekuu nabii tanarra areeda kiyya kaayadheetiin, ceekuu tanarraan qaawa hulaatiin ummata masgida keessatti taphatu san laalaa turee jette Aishaan. Duuba nabiin عليه الصلاة والسلام hamman allaalee quufutti hiree naa kennee. Akkasin naaf dhaabbatee areeda isaa areeda kiyya ceekuu isarra kaadhee waan san laalaa ture. Ummanni sun guyyaan sun guyyaa iidaati. Ummanni suni gaachanaa fi waraanaani agarsiisa masgida keessatti taphatanii jette Aa'ishaan irraa odeesse duuba. Bifa kanaani gammachuu guyyaa iidaa ibsachaa turan. Gaaf tokko mana Aa'ishaadha radiyallahu anha guyyaa iidaa ka Nabi Muhammad mana san jiru sallallahu alaihi wasallam joolleen namni lama dubarri lama walaloo yoo'au geeyrara yoo'au weedduu gaafa bu'aatha lola bu'aatha osoo Nabi Muhammad Madiinaan galin sallallahu alaihi wasallam Owsi fi Khazraj lolanii lolli cimaan tokko deemsifamee namni hedduun dhume. Walaloo gaafa san ummanni wallise, geeyrara gaafa san geeyraran, weedduu gaafa sanii kaaftee joolleen tun guyyaa iidaa mana Nabii taa'anii weeddisaa turan duuba. Nabiin sallallahu alaihi wasallam asuma firaasha isarra ciisee fuula isaa gama gidaaraa garagalee asuma jira Nabiin alaihi salaatu wassalaam. Wayta kana Abbaan Bakrii seenee Amazaamiiru sheyxaani fii beeyti Rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wasallam Sa muziqaa sheyxanaatu mana Nabi godhama je'ee lole Nabiin aleyhi salaatu wassalaam. Hogga san Abbaan Bakrii da'humaa dhiisi yaa Abbaa Bakrii je'een. Likulli qawmin ciiduun wa haadhaa ciidunaa. Namni hundi iida qaba, namni hundi ayyaana qaba. Nutis ayyaanni keenya kana gammachuu ayyaanaati ijoolleen tun calaqqisaa jirti. Dhiisi je'een. Riwaayaa gariitti maal jechuutu jira? Lita'lama yahuudul madiina anna fii diininaa fusha wa annii bu'istu bil hanafiyyati samha. Haa yahuudan madiinaa tun hubattu ani amantii laaftuni amantii teenya keessa edaa harabaafannaan ni jiraayi. Edaa amantii islaamaa keessa boqonnaan ni jirti. Edaa taphni bashannanni ni jira. Jechuma kanaawu Yahuudan oollaa keenya kun jiru haa hubattu dhiisi Abbaa Bakrii ani bar amantii laaftuniin ergamee je Nabiin aleyhi salaatu wassalaam. Bifa kanaan gammachuu isaanii guyyaa iidaa kana ibsachaa turan. Gammachuu iidaa ibsaadhaa, daangaa shari'aadhaa eeggachaadhaa. Iida ayyaaneffachuu dandeenya. Iida immoo bifa shari'aa wajji wal faallesituun, bifa guyyaa iidallee hin odoon tahinuu Rabbiin nuun hayyamin, bifa muuziqaa, bifa baandii, bifa bakka muuziqaa afeerrii adda addaa irraatti saniin iida dabarsuun xabi'aa Islaamaati miti. Suni soomana guutuu soomanan waan birotti laaquu jechuudha. Kanaaf adaba, naamusa eeggannee gammachuu ciidaa mul'isaadhaa, gammachuu ibaadaa makatte, ta gammachuu san irralleedhaa sawaaba arkannu ayyaaneeffachuu nu barbaachisa. Namni muslimaa bakka jiru hunda eega salaata isaa salaate booda gammachuu ayyaana isaa bifa wal ziyaaruutiin, bifa akka amma jenneetiin, bifa adda addaatiin, bifa amantii isaa wajjiin wal hin faalleessine, bifa Rabbiin isaa isatti hin dallanne hundaan gammachuu isaa calaqqisuu dandaha. Guyyaan kuni guyyaa gammachuutisi, guyyaa ibaadaatis. Dirree iida baanee iida salaanna, san booda immoo gammachuu ayyaanaa akkaataa adda addaatiin akkaataa shari'aan hin dhoorkin hundaan ayyaaneffachuu dandeenya. Waan ummata tokko biratti gammachuu jedhamee ilaalamu, waan shari'aa wajji wal hin faallessin hunda ayyaana iidaa keessatti ayyaaneffachuu dandeenya jechuudha. Kanaafuu inshaa Allah namuu bakka jirurraa ayyaana iidaa ayyaana Islaamaa tahuu isaa beekee xiyyeeffannaa itti kennee ayyaanni kun ayyaana gammachuu ta'uus beekee ayyaana ibaadaadhaa ka gammachuu ta'uus beekee ayyaana kanarraa qooda fudhatuu qaba. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala walitukmilul iddata walitukabbirullaha alaa maa hadaakum wala'allakum tashkuruun. Gammachuu ruuhii ufirratti injifatuudha. Gammachuu guyyaa 30 ruuhii ufii waan isiin feeturraa qabanii taa'uu dandahuudha. Mataan isaa gammachuu. Lissaa'imi farhataani yafrahuhumaa. Namni soomanaa gammachuu lama qaba, ta isii gammadu, farhatun inda fixrihi wa farhatun inda liqaa'i rabbihi. Kana jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Namni soomanaa gammachuu lama qaba, gammachuu takka ta yeroo furuuti. Yeroo soomana galgala furru tahus furiinsa guyyaa iidaa gammadan kanas guyyaa iidaa gammaduu waa dhoorkaadhaa miti. Guyyaan guyyaa ayyaanaati duuba. Gammachuun lamaanii immoo hogga Rabbii isaatiin wajjiin wal qunnamu jechuudha. Kanaafuu ummanni Islaamaa bakka jiru hundarraawuu ayyaana iidaa kana beekee gammachuu isaa guyyaa kana keessa mul'isuu dandaha. Wanni ayyaanni isaa tokko ittiin gammachuun isaa wanni isaa mul'attu guyyaa boru iidaa ka arra aduun galgala kana seentu kanarraa takbiirtaa iidaa ilaa salaata iidatti takbiirtaa manattis masgiidattis. Kararrattis bakka jiran hundatti takbiirtaa godhuu nama barbaachisa. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, laa ilaaha illallaahu wallaahu akbar, Allaahu akbar walillaahil hamdu. Kanaani takbiirtaa godhan. Guyyaa iidaa keeysatti maali wanni namni waliin ju'u guyyaa iidaa keeysa? Maal waliin je'a namni hoggaa walitti dhufu, ayyaana iidatiin hoggaa wal gammachiisu maali wanni waliin je'an? Wanni Nabirraa bakka kanatti hubatamee fudhatame hin jirtu. Ammoo sahaabaa Nabi Muhammad irraa sallallahu alaihi wasallam guyyaa iidaa sahaabonni wanni waliin je'an taqabbalallahu minnaa wa minkum. Rabbi isinirraa haa qeebalu, Rabbi nurraayis haa qeebalu jechoota kana hogga walitti dhufan hunda wal jirjiiran sahaabonni Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam. Waan hawaasni tokko itti gammachuu beeku baga isiniin gahe ta'uus ni dandaha. Akkuma ta'ettuu afaan kulla caami wa antum bi khayr afaanuma namni itti waliin gammachiisuun unkan adarrasaachuu ciid wanaas kan waan akkana fakkaatu hunda waan isiin diliin tahin tammoo ayyaana iidaa itti waliin gammachiisuu calaqqisu hundaa'uu namni itti fayyadatee baga isiniin gahe yoo waliin je'e waa dhoorkaa akkasii hin qabu, waanuma ayyaana waliin gammachiisan irraahi. Ayyaanni ciida baranaa kuni ka kheyriidha, ka badhaadhinaa, ka guddinaa, ka hormaataa, ka bultumaa, ka iimaanaa, ka hayni keeysatti nassaramee baaxilli isa keeysatti kufu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nu haa godhu. Allaahu akbar, Allaahu akbar, laa ilaaha illallaahu wallaahu akbar, Allaahu akbar walillaahil hamdu. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Har'a kuni guyyaa nu gammannu, galata galfachaa takbiirta guddisnu, gammachuu addaatiin namuu wal simannu.